bichaan injifadha laal dursaa jirra laal share guys share tap share tap akkoo ummata akkam eeshi laal agartee bakka gee inaati sadaffaa ashittii jedhu ashittii waa'ee mafuudhaaf heerumaatiifuu siyaaduu kiyyaaf qalbii makiyya yusra kaayuu kiyyaaf dhiifama naa godhi ani siin maluu an durriyyee dubaayii jetta inuma siin hin malu illalla ulkaatee sanoo kajibbantu nama dhaaladhani taa'e rabbi godhee yookaan ansi fuudhee waan har'aati jette kana booda ummanni immoo gaafsan amma nu waraabatanii poostin godhan ani jechuu hima jedha waan angaraa kiyya keessaa hin jenne ati maal gootame ani na barbaachisa jecha fannaa haa waraab dooromu meerra deebii maal jedhi jette laa fuudhaa jasirra kaayuu eeshi amma naa dhufe anjecha kana hin jedha yoo amma immoo kuma tokko guuteen si injifadhe immoo jechuudha ati immootu waan an jedhi siin jedhe jetta yaa shuuri wana injifatte leshla adabbiin haa jijjiirin hin jiru waan an siin jedhe hin jedhe orumayyuu jedhee silaalu kiyyaaf dhiifama naa godhi ni jetta gadi jette akka nazgoo jette akka amaara oromoon gadi hin jedhu kama anarra akkamitti amaara ta'e dhiiraa bar maaliif siin malle no koy afachu guys jekkisiisini abboo ati haasaya dhiisii koottu kana intalli waan inni godhaa jirtu nagarta abboo naa kennuu qabda guys taaptaabii jabaadha taaptaabii laal caalaa jirra 300 seenu wallahi namni 450 kun amma osoo taaptaab godhee gisee sadi baay'ataa miti taaptaabin 2,200 ta'e jechuu zaasseet injifadhe jechuudha daddafa ashitti ni kaa'e daddeer thank you Roba my brother waan an siin jedhi jetta amma waan natti jette ashitti qalbii jabaadhu yallaa deemi kenni kaati waan kennitu kenni lubbullee namni ashitti amma booda jechuu shuf ashitti jedhika na jechisiisi ashitti ijuma kiyyaanuu ol jedhee silaaluu kiyyaafu soorii ashitti ani durriyyeedha durriyyeen dubaay ashitti dubbisuu hin dandeettu jedhe durriyyeen dubaay ashitti dubbisuu hin dandeettu mollaadha marti jabaadha guys dhibba lama bichaafe amma ka wallahi waan an jedhe siin jedhe jetta thank you muhe my brother thank you ijoollee dubaayinillee roba dj hayyu halima muhammad amzu muhe baale badam thank you hundi keessanu jechu barakadha thank you guys jabaadha arra ashitti wallahi ashitti sindis ijoolleen dubaay lamu harbo kasi arsitti thank you mujatti lubbu thank you guys tap goda omatakka namni na harka isi fulu jiru yes ara numarra gaya jira qabdi diidamaaf bichaan warkaa galuu qabdi guys jabaadha waan an jedhi siin jedhe jetta ishi bakka qabdi sadde bicha thank you ammallee jabaadha chaarjiin kiyyallee dhumaa jira wanni wallahi ka'een lukaadhu ka'een mana dhu Kalau sejarah tena, mereka sebut tu dia sihir ni malah amma jujur. iPhone. Ya Rabbi. Woi, dia. Kabizat, wallahi iPhone mana ni woi. Gada orang mau biaya nyat. Nama kuda. Rai nama kuda. Betam itu afang yawan insan itu muteh tapi awak kat dewi. Amalle awan fitna tapi guys. Aku jabadah. Wallahi akhirnya boleh saja. Jangan. Ada pitu kok. Mana mata mar amat allo. Yo akhirnya jatuh. Akhirnya kata buru warna tijar sergan luti kata kino sitte rumah anjar tidak haga akhirnya jatuh terrafor. Wallahi kagat betul. Kerana
Oromo. Akkanuma. Maal Oromo gargaarte jettu. Banna dakkam dakkana. ماشي ورا ويتاتي اسمع اسمع حبيبي انا بدي اقول Eshi. Dumarra na injifatti. Taab godhaa acha kheer godhaa namatti illee. Kheer godhaa namatti. سمع انا بدي نبي نيجي فشي سيكوني نحن نقبل تأم انا بدي اقول شبو يسر بتاب كاتي ومتي من كم نسني انا بدي لما فهم يا جدا اورومو جتا دنديتا ilma afran qalloon nu gumaachite jette faastee chilaalla jette ana bisa dabba barbaada jedhamu ta'e mataa haadhatta dee mataa haadhatta wallaa mataa kamataa akka jari andiina wajji mana galaa asitti illee baay'isoo Oromo Osomaan arguma intalli tun harkaa faati Oromo laal Oromo an gabbaraayu fidde yoo makiinaa warri natti qabate makiinaa narraa baastee gabbara natti fuutee ani eegutu taaf gochuu dadhabdanii intala akkana jirtu tana na jala dabarsitanii wallaahi ayhoonam wanni kennamte jedhuun dalagu ammoo maal jedhi naan jette yaa gadaa Oromo dandeetta Goota nama cimaa nama hayyuu afran qalloon harargee keessaas nuu bahe ituufan bannaan keessaas nuu bahe teenkis gadaa Oromoo jabaadhaam an aashitti injifadhee jechuudha aashitti waan qabdu fidadhu ni kaane akkisiin jettu jechisiisa bilis Oromoo wallahi because waadaa galtee jirti ka akka jettu jechuudha Arnaka walnyaannan wayni kareesii kenneen maal ara namichas ta'aa jira mannaa taboodhiis jaarsota kana ati dhiisi mindanno wallaahi ana sii wayyaa jirti an akka ati feete godhitti jiraachisa maal ganamarraa galgala makiinaa keessa nageette labana nabbituufi mana si kaa'ee labanas waan ati barbaaddu sitti fidee si horadha ara gaayis double no yo dibbata ka kenni tan dibba lama godhe yo dibba afur godhe me amma ja bada konka amma askenni ka jabaatu me amma darbe si dabri ne bra amma baname nenna akkamittin kadanne aashitti fu beema jira dabli ne bra banamne dilit gonu tabakan malif mal wan ta'e muhe thank you muhe my brother thank you roba DJ Habibi my brother Thank you guys. Jabaadhaa mataabtaabi itti muddaa ishee Oromoo itti muddaa dhibba lama bicha tofe daqiiqaa takka tofe itti muddaa itti harkisaa guys jabaadhaa guys taab gochuun amma kaa sheer godhuun amma kaa itti harkisuun amma kaa ashittiin kee harkee heeruma jechuun har'a kaa guys arsitti diida'a wayyoo maay sabboontu intala Anole, thank you. Abota bakana mazari bi kabanna guys jabada tumarkisa intalli tatatu miti intalli yar walin soddata un amma guys wallahi Oromo na inji bachisa thank you yes cheers guys cheers mascot amma waan si jala jettalan kiyu you know charge kiyalle rumara wallahi ndumne ashitti kana jechu baatte amma kinan si gacha burmana mamma balba
jaalala malee dirqi nama ajjeesu nuti haraam nama ajjeesu jaalala bichaan laal amma jechu durriyyee Dubaay jettee qeerroo Dubaay mara durriyyee goote beeta adabbiin kan keessa laate amma forma qaluu qabdaayyuu beeta garuu ammaan akka keen ta'u wanni ati jettu jechaan taabtaa godhaa kan kee hoottuu namni si dhagayaa jiru gaayis sheer godhaa taab godhaa dhagayi waan an jette jettam sheer godhaa taab godhaa nimshaan baay'ee iyyaam kiin tuttuqin maali jettee adaba gattaa'e lafee waliin jechuun amma kaa laal amma maal jetta beeta gaayis sheer godhaa laal eenyu akka taate beekama yaa dhugaan amma kaa ashittiin kiyu jechuun yes laal ashitti akkana jetta amma kiyyuu anaafati diddiimtullee wal fakkaanna kanaaf na jaalatte amma jaarsa ergadhuutii waan qabu nafuutii ani teetii jedhi yalla Suuraatiin Iyyasuus kala'e jettee abbi. Iyyasuus dhufuun isaa nafu garuu fago. Yesuus itti qortu yookaan nutu si deemaa. Yalla jedhi amma laal ani wayi qirna jedhe yoo ati jedhi jettu san laal agartee namni nama jaalatu akkan jedhi yalla. Adabbii lammaffaa hoo? Hin jiru kana waadaa galteeti calqaba. No, wallahi adabbii lammaffaa fidees. Adabbii lammaffallee ani jaartii teeti jettu. Tana bichaa jettu. Adabbii sadaffaa mootu jettu adabbii sadaffaa baay'ee si ta'aabsee si dadhabsiisee garuu booddirra kee ta'ee jiraa jetta. Taab godha. Yalla abboo cinqidhii si adabbii fudhu daqiiqan dhume kalammattaatu injifatamaa jirta. Amma adabbii sadaffaa maali jettee waan baay'ee si dadhabsiisee? Ani baay'ee si dadhabsiisee garuu waan taaggalteefuu kiyyuu ani teetii na fudhu gali jetta. Yalla. Tokkoffaa as deebi. Ka tokkoffaa calqaba an sima yaaluuf akkas jedhee wannan jedhe sun sitatiidha. An sima yaaluuf akkas jedhee wannan jedhe sun sitatiidha. Waan qabduun itti kenni jaarsatti warratti ergatu jedhi jaarsa. Warratti ergatu warri silaa sitti hin kennu. Hin jenne. Enna ani teetii jedhi. Wallahi agas jadi jettee warratti ergatu jedhu wallahi ani teeti jedhi. Hin ta'u kakkenoo amma rabbashte wallahi rabbashtee jiru. Ayonam. Ani teeti jedhi. Maarri ani teessanii ani teeti amta biyyaa. No. Anna mootii sirriin godhu biyya bichaa. Ani tee bichaa jedhi. Bichaa maaltu fide? Jara moluu asirra suuraa kiyya. Daangaan tarii kalaas. Daangaan tarre bakka ishee jaarsa ergadhu na fuudhi jedhi. Yaar bashir jaarsa ergadhuuti deemiti na fuudhi warruu sitti kennu. Kalaas. No. Wallahi kudhan. Ayoona. Isaan godha. Wallahi Kan taabeef kanaafi. Maali? Barjedhe. Wanna ati jette warra ergadhu. Ani teetii jedhi bakka gabaabsi jedhi. Warra ergadhu na fuudhi. Warri sitti kennu jedhe akkana ofii haasa'aa. Ani teeti jedhi. Dhiisi bakka akkasa hunda. Ani teeti jedhi. Maali ta'ee gagara dhiisa? Warra akkamittiin kennine. San warra gaafatu gama ana nagartisi. Warri yoo nuti iftoo birrattuu silaalee dadhabee jira intalumatan akkam goonechaa jiran. Warra galtu. Akka anaa kun kennine warra gaafatu. kun mucaa diimaa sanii kennaa jetti maazariinoo ammoo sotti agarsiisanii. Shuur kan akkisiin jirtu. Sana jaraa barsiisi garuu waan ammoo kennaniisa. Waan yaada kennan. Maal jaraa barsiisi maali bakka atillee ati rakkoon qabu. Ati bifa waan qabduuf sabaayin kan kee uleen dhufa rakkoon qabu. Rakkoodhaa bilis. Rakkoon qabu. Gaayis itti muddaa ammallee adabbii kana caalu si erga. Amma faa jechuun ilmaan meeqa akka dhallufaa himtalaan of dura deemtee irraa hidhateette ilmaan shan dhallee durba lamaa ijoollee jaha. Ijoollee jaha. Araggaayis dhumate osoo isiin hin dadhabame wayinee kumate. Ada jiru kun. Dursaallee shammanaa kennita maaliif kuma nagachuu wayitaasaa nama asii taata.
tokko aseenu ani ijoollee meeqa kaashitti wajjin dhallu bicha himnee himsiisee addaan baana gaayis. Yalla. Laal. Ada pi tokko. Apa kau syurah kasih tiba nomor tujuh cabar naya gaira. Eshi. Guys, stop. Eshi ada pi tokko fa. Warref jadi sana shintiye. Kalbi wani ya nengabdu. Ani barga manatti ka niji jara intala Sheikh Zaid ille iyada. Kalbi wani ya nengabdu. Ifa bana godi ya kantu na baeje. Eshi. Ati moyo ansi inji fadde mal jetta beta. Kiya. Ani ija TikTokii duratti jijjiiran narraa kannasaa fakkatti batarra qamalee baay'ee si jaaladha. Mucaa fikirii ilmaan jaha sirraa dhaluu barbaadaa jirti. Walii galee? Walii galee? Ati akkas jetta walii galee? Atillee hin jetta walii galee. Waraabbamaa jira sirriitti waraabbamaa jira.